Harka fuunee ilmaan Oromoo lammiiwwan koo akkam jirtu? Jireenyi badhaadhaa? Maatiin, waatiin, maasiin, gaasiin naguma? Ishoo baga nagaa taatan. Waaqayyo bakkuma jirtanitti nagaa isiniif haa kennu. Nan deebi'e. Beellama qabna mini? Beellama noolan egaa. Har'a gara ciigoon qopheesseetti osoon hin seenin akkaataa itti ciigoon qophaa'uu fi itti hiikan waa muraasan gurra sin buusa. Isaaf immoo fakkeenya kanan godhu ciigoon torban darbee yookaan yeroo darbe isiniif maxxanse isa keessaa isa jalqabaa. Akkana jedha. Boqqolloon barana isiniif dhaabame ituu isin hin nyaatin nyaatameetu dhumeedha. Kun bo'oo lamaan qophaa'e jedhama. Boqqolloon barana isiniif dhaabame inni jedhu bo'oo isa tokko, ituu isin hin nyaatin nyaatameetu dhume inni jedhu immoo bo'oo isa lammataati. Egaa ciigoon bo'oo jalqabaa keessatti hin gudunfamu, bo'oo isa lammataa keessatti malee. Mee egaa ciigoo kana keessatti kan nuti barbaannu amma jalqaba maal jechuudha? Dubbii dachaa. Dubbii dachaa jechuun jecha yookaan hima tokko ta'ee hiikoo lamaaf isaa ol qabu jechuudha. Boqqolloon barana isiniif dhaabame ituu isin hin nyaatin nyaatameetu dhume. Waa'een boqqolloo gararraa haasa'u dhossaa gajjallaatti baala maruudhaaf. Dubbiin dachaa ituu isin hin nyaatin nyaatameetu dhume isa jedhudha. Soorgoon guutummaa isa amma dubbisneeti. Sokoon immoo dhossaa dubbiiti. Egaa soorgoon boqqolloon sun ituu isin hin nyaatin ituu isin hin soorratin dhumee maal wayya yookaan dhiifama naa godhaa yookaan waan biraa akka jechuuti. Sokoon immoo dhimmi isin balleessuudhaaf, isin fixuudhaaf, isin barbadeessuudhaaf, akka isin hin jirretti isin caccabsee isin hunkuteessuudhaaf qophaa'e sun ninnumti isiniif qopheesse iyyuu ofii isaatii hunkutaa'ee bade nyaatamee orsossaa'ee bade jechuudha. Amma akkaataa itti hiikkataniif bakka dubbii dachaa barbaaddan waan hubattan natti fakkaata. Egaa gara ciigoo sattaanottan darba jechuudha. Tole. Ciigoo isa duraa. Amalli gargari ijoollee abbaa folaa dheeraan waa hin beeku gabaabaatu lola. Ciigoo lammaffaa. Buddeena argatee nyaachuu isaatiin dursa jooraaf dadhabbii isaatu caala ilmi koo eessaa. Ciigoo sadaffaa. Xiqqoo ta'een beeka. Hariiroo isaan gidduu mormi fayyaa taanaan mataan baachuu hin diddu. Yaalaa. Yaaliin keessan dogoggora miti. Deeboo isa sirrii san hin agarredha malee. Isinis narraa bartu, anis isinirraan bara. Gammachiis Bayyanaa, horaa bulaa.